Si obboleettiin teetu waan akka olii waan adaban qabu. Wuy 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 wuy. Ala du'e du'e du'e. Taa san kan isin. Caccabsi silaa kanatti isa. Caccabsi. Amma raajuun maal si kanne? Maallaqa biyya bitu si kanne moo? Maallaqa miti laa. Maallaqa biyya bitu si kanne Kalaas raajuun? bakka inni jiru ammaan sin Maallaqa geessa. biyya bitu si kanne raajuun? Ammaan sin geessa hin jeeqa. Akka goonuu jira dhaggeeffadhu. Qabi ol. Qabii walitti. Harka na jabsu deemtanii. Caccaba Isa- haa isa- wayii jirtaa Eewa. caccaba. Wanni isin iyyuu Goortaan dhaggeeffadhu isa. ibsinaa. Ana Morma obboleettii isaa fuula bara kaameraa kanatti duratti daqiiqa miti. takkatti na Isa goggoyse. fuula kaameraa duratti miti. Eessa na geessan duba? Baasi. Fuula kaameraa duratti miti. Leesh. Eessa na geessanii na geessan duba? Baasi. Asuma na geetaaf. Hammaama geessinee afle Fuula kaameraa duratti. Eewa. Akka namni na arku kaa. Kan jala kai. Ken. Siin gargaara. Leesh kaa. Qabi miila kana qabi. Qabi haadha miila kana Gadhiisaa qabi. Duuti ta'e silaa harkuma keenya. Dhimma firootti jeefnu dhaggeeffadhu. Hammaama geessee namni shunkutaa sana mataa irraa. Isa ala gabbaabne morma irraa murree Leesh morma irraa haati kutan. akkasuma illee dhuftu. Leesh warra naa kutan. Akka himne. Akka himne. Eh. Icciti. Hayyee siifin himaa na giddiisa. Asiin bara gara. Dhugaan himne bare. Dhugaan himne bare. Dhugaa kamii? Dhugaan himne. Taa kam? Laakiin har'a duuti silaa uumamaa na gara laaleeti. Ati immoo mee si jeefne akkam ta'u bare. Itti xiqqaata. Nana jeesina hayyee nana jeesina waa isiniifin hima waan ta'u. Sitti Sibiila. xiqqaata. Waan eewa. Akkamiin nu himte? Waan iccitii jirtu hunda isiniifin hima nana jeesina. Waan inni as godhe san dhiisiite amma irraanfadhu yaa. Maaltu si Maaliin irraanfadha? maal As si bira akkana nama goone na goone akkamitti irraanfadha biroo? Bakka raayyuu jiru isinii garsaa yaa. Amma nu Nana garsiista? jeesina eewa. Irra bilbilta? Nuti goota hunda namni rakkoo nagasii. Raajuu miti namni rakkoo naga bara hani musii bara. Ee anuma anumaatti fide. Ulee nuti goonu tumamte tana fakkeenya afaan amma bara eegaan gabbee gisee nagaru. Akki faayoo fi faayisaa mirgoo san godhan tijaafuun ture dhalaa isanii irratti kana teetu ni rifadhee bara rakkoo tan hunda fide si jeesu malee fayyaa ni hin qabu kan. Karaa isiniifin himaa jeban. Isiniif hima. Eewa. Maal nu himte? Bakka raayyuu jiru isiniifin hima. Nu himta bakka raajuun jiru. Eewa. Yoo dhugaa sanii nu deebisi. Ay ay laakiin akka immoo dina goote garaa sitti jabaadhu immoo dhugaa jirtu hin Narraa gaana. eeyyee isiniifin hima. Ay miila sirraa hin ammoo mormarraa isin himu. Hoggattaa ina dura. Tamaam. Hoggat wattu. Oo. Sani maa firaasha rabbaata? Firaasha- Ana ammoo uleen Morma sitti fakkeenyaaf lafa gadi gabbuu kaa firaasha ta'u marraa hin barate. Morma gadi hin dhiisin. Bar farshaa irra teessu balaa tara na teessu kan nagare si firaashu. Jabeessi morma. Anu sumarraa jijjiire. Yoo inni Kaalli dubbate kaas jedhan asii. keenya. Ati na gubbaa dhiichiftee ilma dhiiraa laatee fakkeenyaaf inni kun boru laakii yoo gabbii akkam na godha kan jiini. Ati na gubbaa Achi dhiichiftee. galfadhaa godhu haa. Ana ammoo waan guddaa ilaa keessa gubbaan dhaabbatu immoo ni beektaa? Amma Maal Amma gaggeessa? dhagee gataa ittiin deebisitee amina sana kan fakkeenyaaf wanni Akkanaan irraa jira bari yoo himuu baate. ni nima jeba. Ni nima je. Ni nima. Amma dhiira. Finjaa kana fakkeenyaaf deebisitee Hidhi haa deebisitee hidhi. isa laakiin akka goonuu jira dhaggeeffadhu. Hidhi. Qabi ol. Qabii walitti. Harka na jabsu deemtanii. Caccaba haa duraanuu wayii jirtaa caccaba. Isiniifin himaa na giddiisa hayyee. Himi dafii. Isiniifin himaa jeba. Amma faa wanni si gootu dhaggeeffadhu. Amma wanni si goonu nuti. Isin dhiigana irraa buuftanii miti. Halas. Asin laakiin aayilaandii sirra beesineeti. Dhiiganaa siraa buse. Eeganyuu irraa buusee. Diina Anaa siraa buse. Raajuu siraa buse. Oofaa qabi ol Dubbii kan. takka malee. Biyya dablee sanatti rifeensa kana Gadhiise gubbatti aanarra ilaali. dhiisi. Dubbii takka malee. Ayyee. Dubbii takka malee. Bakka raajuun jiru. Himi. Bakka raajuun jiru moo? Eh. Ayyee narraa eegaa isiniin geessa. Morma Irraa kana itti jabeessi. Itti jabeessi morma kana ibsa. Isiniifin himaa jeban. Ayyee. Bakka raajuun jiru isiniin geessa. Inni na Haas. akkamitti teessoo isaati. Garagalees. Ayyee garagale. Garagalees. Duuba kanaan itti naqa onni dubbii fadhe. Kana diri ilaali yoo inni harkaa godhe jiboo. Kalee kalee dhuftee mana maana tuttu. Kaara baay'ee Sirra qabu godhatee gaara Laa sitti beekaa jettee waan qaachuu. tumne. Hin tumne. Maal sina tutta kalee? Si tumne. Maal ifatti Si tumne. Yaa afaa isin tumne akkana jirta. Amma obboleettii tiyya baaseetti obboleettii tiyya baasee ani immoo obboleettii teetti raawwu dantaan qabu sirraa hin dantaa qaba. Karaa mana isiniifin hima ayyee bakka Kana raajuun. deengata bakka dirree dhufte tana haani achi dhufeetiin intala dhalaati kan waan kan hunda godhe firoo dhajii haala keetiin laakiin kee deebi'e. Hayyee himi amma ibsaa deessi. Ati amma isiniifuu kan inni odoo intala miti gootu laakiin akkamitti isin haaduu dhabde. Amma ayyee na gadhiisaa bakka raajuun jiru isiniifin himaa isiniin geessa. Dhugeessaa? Eewwa, isin Haaduun akkamiin maaliin si kana siin jeeti? Maaliin si kana siin jedha? Maal Raajuu sii godhe siin jee? waa'ee sii godhallee hin jenne akka dura maallaquma na kannee ture amma karaa isiniin geessa bakka inni jiru na gadhiisaa. Eessa eebba kenni jiru? Na gadhiisaa. Karaa isaa gal. Raqama meeqaffa gal? Inni moo Eh. walumaan deemee isin isin garsiisa. Waliin maal la'e? Walumaan deemnaa kaa bakka inni jiru isin garsiisa. Iccitii siin siin jenne nuti amma bakka inni jiru siin jenne bara. Icciitiidha. Maa inni maal siin jee obboleettii isaa geessiteef maallaqa hunda fudhattee obboleettii isaa mana geessiteef. Obboleettii Obboleettii ta'e mana obboleettii manatti hin gahan obboleettii manatti hin geessineef. Baay'ee. Isaan wajjaalataniiti malee. Dhiirummaa teetiin kan si biraa kana godhuu turtanii beektaami amma hanjama godhuu jirta dhiiru fari si biraa bara addaan hin baatanii dhugaa jirtu raajuu immoo kaan ammoo kanatti sila akka itti kalee gosa akkanatti sila laphee si cabsa. Laanne lubbuu kanaan irraa muru akka manis gachiisi. Isiniif Jira. Eewa. Gaafa mana faaya dhufee dhiirummaa dhabe. Si garsiifnaa maalummaa ta'e. Ableen irraa achi qabee. Hin qabu. Hin qabu. Isiniif hin himaa bakka Himi. raajuu. Morma sirraa murra moo kamtu fayyadaman? Amma waa takka bakka raajuun jiru isiniin keessaan jeeba. Himi haa himi. Eewa isiniin keessa. Himi. Isiniin keessaan bakka raajuun jiru. Maallaqa Iccitii isaa osoo obboleettii isaa Maallaqa obboleettii ta'e gaafa geessitee Maallaqa. mana takka nyaata. Laa waa takka jechuun Isaan wal jaalatan malee maallaqaa miti. Maallaqa Maallaqa hangam takka si kanne raaju? Maallaqa na hedduu natti kenne jechuun uteeluma fa'aa deemee malee. Uteela uteela maali? Utee- Uteelummaan sanuu barate garaa bitamte jechuun garaa kee kanuma Garaa fi gartee miti. har'a quuftee boru beelooytu kanaafi. Isaan wal jaalatarree. Eenyu fa'aa wal jaalata? Anii fi raajuu wal jaalatan. Oromummaan nama seenee isaa malee bara silaa haruma kana silaa. Ee wallaa kanumarraa fixanii qumaamaa keessa haa zibaalaa miiqaa zubaalaatti. Kalaas bakka inni jiru isiniin keessaan Himi jeefa. haa himi gurra kanaa Oromummaan keessa akkanatti wallaahi laphee tan si cabsaatii himsiisu. Bakka inni Himsi jiru wallaahi isiniin keessaan kana isa jeefa. baasa amma. Bakka inni jiru isiniin keessa. Ija kanan keessa Isiniin keessaan jeefa bakka inni jiru. An nama diina Bakka inni jiru isiniin Eewwa isiniin keessa. Faayo. Gurbaa kana hundaa asitti cumaa isaa isa facaasaati. Hundaan gaafa dhummoo kanatti hin dubbal. Bakka inni jiru isiniin keessa. Isaa biraa hin bahin gaafa dhoyyee. Eessa jira? Eh? Eessa jira? Isiniin keessaan jeefa bakka inni Eessa jiru. jira? Mana jiraan saama. Kalee kalee Awwa silaa siimee kan bara. wallaahi silaa. Mana jira mana isiniin keessa bakka inni jiru. Kalee bar siimee juuriiti jangeessuun siin jee laakiin ati juuriiti jangeessu akkasuma har'allee. Tamaa bakka inni jiru isin keessa. Bakka inni jiru Eewwa. isin Inni dhiiraa inni dhiiraa irratti hamtuun dalaguu malee silaa ammaan tana silaa ati bara silaa galanii akkatti sii galu fa'aa silaa gurbaa kana galanii isaatti galu silaa nama miila isaa akkan samitti ol deebisanii mataa isaa gad deebisanii Nyaatee aayilaandii silaa kan guyyaa gubbaa lama dhaggeessan. Maal isin jebal? Yoo mataa illee laakiin ammoo miila isaa illee akkasitti ol hin deebinu jette ammoo akkaan angoo isin jebal. Godhi ka'e. Ni Ani beektaa? fi ani fi dhiiratti si fidee asiin sirraa qaba. Akkamitti Deebisi godhu samitti Eh? samitti ol deebisi. Ol deebisi. Dagadhi isaa bakka inni jiru isiniin keessaan jeefa. Ol Ati deebisi moo samitti. akkanatti silaa akkana bara silaa irra caccabse silaa akkanatti isa. Amma Ati haadhi maal si kanne? Eh? Maal akka biyya bitu si kanne moo? Maallaqaa miti laa. Maal akka biyya bitu si kanne Kalaas raajuu? bakka inni jiru ammaan isin Maal akka keessa. biyya bitu si kanne raajuu? Ammaan isin keessaan jeefa. Meeqa jaaru jirtan si fi Eh? inni? Ol ka'i. Fooqii meeqa jaaru jirtan si biraachuu? Laa fooqii takka. Maallaqa dhalaatiin fooqii meeqa jaaru jirtan? Maallaqa dhalaati. Eh. An dhalaa takka irraa quban qabu. Si'uu An quban qabuun jeefa. maallaqa wal barbaadi duriyyee wal Laa barbaadi. makiinaan an binne. Eh. Inni tanuma ifii qabu san malee takka gartee makiinaan an binne. Asiiruma guyyaa tokkotti jimaa guyyaa tokkotti bitan jedhu. Laa Moosi jechuun jaaraa guyyaa tokkotti bitan. haa sanii miti an keessa hin jiru. Maaltu si bichisiisa isaa inni Hayni barate kamsi hayni miti yoo tanaatu si hayni miti yoo ta'e sanuu obboleettii jettee haadhi bitisaniitu hin dhiisu. Obboleettii tamtu obboleettii tamtu Eh? obboleettii Akkamitti godhan goota san sawweenyu na godhan, sawweenyu na godhan. shararraa qabdee itti geessi. Eenyu eenyu shaarraa fite? Isii Obboleettii shaarraa fite gosa ta'a. afaan natti hin dheeratin. Shaarraa fite duba. Eh. Nama shaarraa dhufu jira. Shararraa fittee itti geessite. Eenyu shaarraa fite? Awoo deemu nama takka shaarraa fide Saanii maal obboleettii. muddatiin kaa'ate? Eh, Afaan na dhedheeratta hasa kiyya. Afaanii. Afaan na dhedheeratta. Laa jechuun Shararraa dhufne duba Eenyu shaarraa dhufe? Dhufne shararraa. nama Bar shaarraa. dhiiraa si bira jira. Nama Mataa shaarraa kan dhufu sirraa jira. jeetiin an wanta jechuun jira. Kalaa dhiiraan na bira rami. Eh. Dhiiruma bira na dhiisire. Ajje gaafa dhuna haa ajjo kan Bor- qabeenyummaa keessa baasa. Morma kana amma maqaa nama balleessiniiti amma isiin dubbar dhalaa silaa dhalaa silaa hedduu nama rashiitii ni beektaami. Ati immoo silaa akka isii laa fa'aa warra dalaydeen fa'aa siif. Arra gaa'ee eega dide ani ani alaa kabajaa ta'e hin qabu laal saandalee ammaa maa gabbee fidadhee fuula kee kanaan ibsitu maal. Ablee kanaan illee sirraa hin Maali maali si godhe duban? Maal Maali godhe fa'aa? Maal goote? Ableen sin addeetu laal saandalee ammaa agartee saniin fuula kee kana keessa daal. Himi amma. Amma gabaabduu laakiin raajii bakka jiru ni baafta. Ni baase. Defi. Ni baase. Ni Reen baafta. tana ta'ee si caqasu jiraame. Amma bakka takutte kuttee mee bakka raajuun jiru waliin deema. Takuttee takuttee jinni beektu guututti arraan tana natti fakkaata. Karaa raajii jala deemtu gaa. Eh? Ganaa raajuu jala deeme amma raajuu bira waliin deema wallahi feenaan. Harka kan ta'e. Eeyyuu harka kanneetiin jira. Harka kee kanatti. Kannee ganaa wal taaneeti raajuu bira deema kunoo. Harka Bakka inni maal jiru. maal sheetaan sin amanuu kana ni beektaa? Dhugaan Laakiin baana. ammoo yoo rakkoo mataa nagaa achi ba'uuf yoo jette malee Rakkoo keessa aboo fi miti. Kunoo waadaa olii isiniif seenan. Sadeen wal taanee bakka inni jiru isin keessa amma. bakka jiru Eessa beektaa? bakka inni jiru? Eh? Ablee bal'afa kaayeen jira laal amma. Eeyyuu. Saandalee ammaa saniinis si da'a salaan. Amma Si jechuun huccuu badii tana irraa qabu. bakka raajuu jiru isin keessa. Akka nama qattee akka qomatee tanatti hojjetetti Bakka raajuu jiru isin keessa. keessa. Si sheexaanni bara sheexaanni bakka raadiyoo bakka deemu wayii bakka sheexaana. Bar bakka jiru Anuma isiniin si keessa ati jechuun biiliin jira. sakka takka ittiin ilaala maali dheengadda nama meeshaa qabu mana na fiddeetiin irra si amanee fakkeenyaaf si gallakkisa. Raajuu bakka inni jiru isiniin keessaan jeebar walii yaanee deena. Yaalee dheena. Eeyyuu. Si amannaa nuti sheexaanaati. Sheexaan. Amma rabbilbi. Walii. Eh? Amma rabbilbi. Telefoona isaa marga bakka inni jirutti isin keessaan jeebar. Eessa bakka inni jiru? Bakka inni jiru bakka san. Eessa bakka san? Bakka san bakka waliin dheenarree. Eessa eessa? Waliin dheenaa jeebar. Bar dhiirummaan nuti amma biyya arabaa keessa jirra. Waggaa akkana siinee siin deemne namni nu hidha malee siin tokko bar. Kalaas maali akkanuma Akka ati sammuu qabdutti na sammuu qabaa. Eessi jira jira jira. eenyu Raajuu bakka inni galu eessa? jechuun ati bakka adda addaa galaa walumaa yaaneeti yoo achi dhabne bakka kaan deenaan achitti Nuti nyaata. horiidhaa duuba horii. Awwaati maaliif ta'e wanta maal waan ittiin himin nama kanaa jira kaaka banaan jettee. Anamma silaa hajii deebitee silaa miila isaa kana akkana basha basha godhee Amma bakka inni jiru waliin deenaa jeebar. Waliin deena bakka inni jiru. Amma asi daqiiqaa kana fiduu baadhu. Daqiiqaa- Sandimnaan teetiif akka daqiiqaa taatee mana. Akka asin dhufu reenni. Maaliif hin dhufu? Asin dhufu kaa. Manni kasaate maaliif hin dhufu? Eh? Amma hajii laakiin Si miila kana kanas ergee si caccabsuufi. ergeetii deemi faayoo cafaqii hoos hin jeeban. Duuba amma akka jiru asin dhufu Faaya waan ta'eef lafa keessa bakkuma inni jirutti isin keessa. Bakka inni jiru eessa na keessa? Eewwa bakkuma inni jiru isin keessaa hin jiru. Eessa bakka inni jiru? Shaaraa inni jiru takka naatti ji himi. Saddinnaan Taa'ee sirrin deemaa irran tana. Shaaraa bakka inni jiru yoon isin hime isin beektan. Ka ibsaa dhiisii deema jeen. Anaatu beeka isa hayte. Biraan isin geessaa jira. Akka inni kaa'u akka Biraan isin geessaa akka inni sin jebara. Bakka inni jiru Eessa jira? Eh? Akka inni Shaaraa inni jiru isin geessa. Walii jaanee deena. Ati kan dhiisii deema. Walii jaanee deena jeeba. Abacoo. Qalabaa biyya ilaalee si Darraa kadhabra. isa ammoo walii jaanee Asitti deena. si kadhabra. Faawo aji tana kanaaf iji sin jeemmoo aji tana finne akkanatti silaa isa kana silaa asitti lubbuu isaa isa baasa. Darraa isa jeeba amma deena. Amma ammaa isin geessa. Amma eessa geessa? Bakka inni jiru isin geessa bakka raajiin jiru. Amma mucaan kuteemti. Eh. Anamma ani atiin ani ati gartu tuni akkaan dhiiratee ni beeyta. Akkaan dhiiratee ni Siin beeyta. beeka niin beeka. Ganaa mana kiyya dhufuu miti. Nama qarqara kiyya deemuu baran firraa hin oolfamu. Karaa isaaniillee kanaa si jalaa hin dhaabbatan. Ati gara mujirima gara jabaatta. Maal si fide? Eh? Akkaan garaa jabaadhu hin beektu duraan maaltu har'a si fide mana kiyya? Obboleettii jaalala jeetiin dhufee mire. Siif hin baasaa ija ala dhaabbattee maalatti hin dubbatiin obboleettii ta'e wanni inni irraan fadhu jaarsa yelaan irraa dhaabbadhu. Eewa. Waan takka irraan fadhu. Sillee waan takka sirraan fadhu. Ganaa jalan deemtu garuu Laakiin ati immoo amma badaadha harka kiyya keessaa hin baatu. Amma Ati ganaa harka kiyya jiru. kalaas narraa ekaa bakka raajii Inni jiru isin kusirra. geessaan jeeba. Inni Faayiluu dhageessaami. Ibsaa baga kuchiiftee. dachii maa dhiitta? Baga kuchiiftee ibsaa. Ati amma ibsaan kutee jiraami. Lala mee kun akka ibsan inni darbi wallaalaati. Baran dhalaadhaan siin jira. Eewwa dhalaadhaan. Sirraa hin guutaa ta'e. Sirraa hin guutaa. Eh. Harka narraa achi deebisa ibsaan kutee jira baramma. Harki kee akka utuu duubatti sidaa ta'e wallaalaati. Haa ta'u. Sittiin hanjamaa barsi cinaa ta'e osoo Sitti- nana haata tokko hin goone. Harkaatan goone Eh. ibsaan kutee jira barammaan tan. Anti jaafuu Nama ibsaa lamaan lama barreef- ibsaa lama sadiin ta'a. Eh? Ibsaa lama Nama sadiin. lamaa nama nama lamaa mireef hin taane. Ammaan tana kunoo. Dubaree kun akkasitti Narraa achi qarraa deema hin jirta. jettu. Qarraa hin jettu. Ibsa Maala- faayoo hiika isiniin geesse jettee Eenyu raawwatti. maal irraa itanii na cinaan dhaabbatin as lachuu. Mana Eewa. ati bara diina kiyyaa bara maal sirraa yaa. Diina kiyya. Diina kiyya mormatti azzaba malee. Azzaba. Yoomiin irraa Amma narraa niitu arga. Siin azzaba malee sirraa ni. Narraa niitu. Qoonqoo fi nyaataaf dhugaatiin si azzabee hidhaa tanaan si azzabuuta. Hanga ati gartee kaniin irraa jala jedheen talata duraa ilaa baase talammaffaa obboleettiiti jettee maallaqa qabsa jirti bittee miti. Anillee sanis si azzaba. Na azzabda. Amma Siin azzabe. bishaan waan nyaatan illee natti kennitu. Sitti haraami si godha. Natti haraami. Eh. Ani ibsaa bar gaafa inni hidhame kudamaaf wanta takaneetiin jira bishaan illee taatu. Maal balleesseeta sababii na cinaa dhaabbatee fiitanii bara. Eenyu Galatooma anillee kun har'aan tan harka kiyya jirtanii. kalaas narraa niitu ammaan Inni tana. kumaal fidda. Inni ku Eh. tamaam ayyee ibsaan kutee jira beekan. Ibsaa jiru Mana kana keessa waliin ibsaa teenya jiru dhaabate. sadii afurniin gaabara. Sadii afurii Niin mana kana keessa waliin teenya dhaabate. Waliin jira mana Daqiiqaa kana kana keessa. keessa na eeggadhu. Deeqa tana keessatti Ijoollee maal tokko fidda? waan akkas fayyisaa Maal jira. fiddaa michi deemu? Dhaabbadhu haa. Hayi. Imaana dhaabate. Saafaan kana baniin kaa. Afaan hin baniin. Afaan hin baniin hin calcitaa. Niin banaan jee Ichi afaan. deemsi lokateetis. Ichi deemsi ol keessa. Eessatti hin deemtu? Taayichi Hin siqichi. taa'u. Siqichi taa'i. Hin taa'u. Afaan ati kana godhattu mana dhaabbadhu. Maal fiddaa miti? Si babbaleetiin teetu waan akka olii waan adaban qabu. Wuy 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 wuy. Ala du'e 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 Daan keessan kana isin. du'e du'e Daan keessan kana bara. Obboleettii teetillee firraa hin dadhabee bara. du'e. Dawaan keessan kana.